Guys, akkam jirtu fayyaa keessanii nagaan siniif haa ta'u hordoftoonni iftuu jalatti argamtan bakkuma jirtan nageenya rabbii isin biraa jiraatu bakka gammaddee sumarraannu Zeenabaa haadha manaa aslii biyya Kaayiroo keessaa cabsitee baatee biyya Kanaadaatti safaraa jirti guyyaa har'aa. Waaw maashaallah bakka gammaddee bakka rabbiin si gammachiise akkasi kaa ilma ishee fudhattee kunoo gara biyya Kanaadaa deemaa jirti guyyaa har'aa. Dhugaa rabbii baay'eetti dhaga'amee reedii ilma isaa of jalaan dhabuu yeroo hunda bakka beektanii baay'ee nama qoccaa haadha manaaf abbaa manaati. Kun har'a isheen guyyaa har'aa kana biyya Kaayiroo keessa gadhiiftee biyya Kanaadaa deemaa jirti. Maashaallah baga gammaddee bagattiin si gahee umma Firaa'ol yookaan Zeenabaa reedii jechuudha. Aslii fi Jamiilaan immoo guyyaa tokko seenaatti illee itti dhaga'ame seenaa fi Firaa'ol hiriyyaadha mitire dhiifama xiqqoo qofaanis naqabdee jirti uummata keenya. Waaw baay'ee namatti tolaa hedduu bareedaadha. Karaan karaa nagaa haa ta'uu fi siniin jechuu barbaada kaa yeroo baay'ee micaan mana masaanuu isheetti argama. Masaanuu ishee hedduu jaallata. Bakka Zeenabaan kunoo kuttee bahaa jirti. Akka kana kaa kunoo carraan Kanaadaa waaw hedduu bareedaadha. Akkasi kaa karaan karaa nagaa si haa ta'u Kanaadaa ወደፊት Kanaadaa ጎንግራ jennee jirra asumarraanuu umma Firaa'ol jireenya keellee dhabde baga rabbiin kanaan si milkeesse kan milkii kan gammachuu si haa ta'u sin jenna habitti teenya. Maashaallah baay'ee nama gaddisiisa garuu beektanii yeroo namni saafaru kana bakka onneen nama hin danda'u kun seenaadha. Biraa deemee firoonni itti dhaga'ame akkasi ka haganuma beektanii dhugaa rabbii jiruun addunyaa kun namaan guutti walumaa gan nama oofti akkuma fete nama ajajji beektanii. Kanaafuu baga gammaddee sin jedhaa seenaan itti dhaga'ame. Akkas kas Zeenabaa umma Firaa'ol baga gammaddee koongiraaleeshin jennee jirra. Unkaan dasaalacha habiitti baga si gammachiise baga irra aante sin jechuu barbaada. Asumarraanuu sagaleen adidaa jira. Viidiyoo xiqqishuu irratti sinii mare galata.